Masjidul Jum'aa jedhama yookiin Masjidul Waadii jedhamuun seenaa keessatti beekama. Masjida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam erga Rabbi nabiyyii godhee isaan erge booda yeroo jalqabaatiif salaata Jum'aa keessatti salaatan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa 8 qaxxaamuranii kilomeetirii 380 deemanii Makkatal Mukarramarraa Madiinaa isaanii wayita dhufan, Masjida Qubaa'iin guyyaa 4 achi. Guyyaa Jum'aa ganama bahanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gara masjida isaanii ganda Banii Diinaar deemuudhaaf osoo farda gaala yaabbatanii sahaabota wajjin erga isaan ka'an, warri Banii Saal Nabi Muhammadiin bakka kanatti qaban. Itti yaa'anii, "Yaa Rasuulallah, halumma ilal manacati wal cudda, yaa Rasuula Rabbii, si tiksinallee, si eegnallee, qabeenya keennallee, lubbuu teenyallee si kennine, si tiksina, bishaanillee bareeda qabna, masnollee bareedduu qabna, timirallee bareeda qabna, nurra gori yaa Rasuula Rabbi," jennaan, qaala sallallahu alayhi wasallam, gaaluma gubbaa ta'anii Nabi Muhammad, "Dacuuhaa fa innahaa ma'amuura, gaala tana dhiisa, ajaja Rabbii qabdi, dhiisaa jalaa goraa," jedha Nabi Muhammad. Hin dide ummanni Banii Saalim. "Yaa Rasuula Rabbii," warra Banii Amri bin Awfi kabaja isaanii kennite, keessumummaan isaan gaafa isaan bira ati qubattee isaan si nyaachisanii, si obaasanii, si simatan, umrii guutuu kanaan nutti boonanii, waan jaraa taate, waan jaraa kennite, carraa jaraa laatte san nuullee kenni jedhanii Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli jarri akkas jennaan, فضحك صلى الله عليه وسلم ونزل عن جمله. Kolfanii Rasuulli Rabbii gaalarraa gadi bu'anii mana isaanii seenan. Rasuula Rabbii nyaachisanii, obaasanii, teessisanii osoo isaa wajjin haasa'u jiran, فأدركته صلاة الجمعة في هذا الحي، bakka kanatti salaanni Jum'aa Nabi Muhammaditti dhaqqabe. فصلى صلى الله عليه وسلم أول جمعة له بعد الوحي. Erga wahyiin itti godhame booda salaata Jum'aa jalqabaaf asitti salaatan. Sababa kana masjidni kun Masjid al-Jum'a jedhamuun taarika keessa beekama, yookiin Masjid al-Waadii, Waadii Raanunaa, bakka kanatti laga tokkotu dhangala'a jedhan dur seenaa keessatti. Masjidni kun maqaa laga sanillee qaba. Masjidu Aatikaallee jedhama. Garuu seenaa keessatti أخذ شهرة باسم مسجد الجمعة على نبينا صلى الله عليه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuni Masjidul Jum'aa jedhama yookiin Masjidul Waadii jedhamuun seenaa keessatti beekama. Masjida Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.